jaarsi maadaamii kiyyaa natti heeruminaan jedhee. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee Jiituu Magariituu Oromiyaa keessattidha. Barnoota koollee maatii koo bira taa'een hanga kutaa 9ffaatti baradhe. Kutaa 9 booddee anaa fi maatiin koo jechuun abbaan koo dhimma ta'etti walii galuu dadhabne. Kunis ani barnoota koo kutaa 9ffaa utuun barachaa jiru daldala gabaa keessatti bareen ture. Waan tokko bitanii gurguratanii immoo buufachuu, bu'aa kiyyaatiin immoo wantan barbaade haatii fi abbaan koollee naaf bituu hin dandeenye bitachuu nan bare. Wanti kun araada natti ta'e. Kan isin ajaa'ibu maallaqa abbaan kiyyaa fi haati kiyya qaban caalaatti ani maallaqa godhachuun jalqabe. Abbaan koo waardiyaadha. Baatiidhaan maallaqa argata. Maallaqa sana fidee haadha kiyyatti kenna. Haadha keenyatu isa wal geessisee baatiidhaan nu jiraachisti. Wantoota nu barbaachanis ishumatu nuuf guuta. Ani akka tasaa guyyaa 3dhaaf mana barnootaa wal gahii taa'een maallaqan argadheen hojii jalqabe. Kan namaaf eebbisu rabbidhaatii maallaqni suni dachaa naaf ta'uu jalqabe. Keessumaa guyyaa gabaa immoo mana barnootaallee deemuu dhaabeen kutaa 9ffaa akkuman xumureen abbaan koo haa ta'u maallaqa argachuun gaariidha. Amma garuu kanan sirraatii barbaadu akka ati maallaqa naaf argamsiistee galii argattu ton taane barattee nama akka taatudha. Maallaqni har'a argachaa jirtu kun bor addaan ni citaa. Kan si baasu barnoota keedhaa jechuun na didanii. Yeroo kanatti ani hojii kiyya dhiisuurra mana keessan isiniif gadhiiseen bahan jedheeni. Dhaloonni koo magaala keessattidha. Magaaluma haatiif abbaan koo obboloonni koo jiran abbaa koo diduutiin mana kireeffadheen hojii daldalaa kana hojjechuun jalqabe. Itti fufees buna fa'i daldaluu eegaleen nama harka isaatti maallaqa qabuun ta'e. Kan nama ajaa'ibu waggaa 2 hojjedhe. Waggaa 2 sana guutuu abbaan koo daandii irratti illee yeroo natti dhufu nagaa nagaafatee na bira hin darbu. Calluma na jedha. Umrii kanatti ajaja koo didde borus gorsa koo wanta narraan fudhanneef abbaan ta'uun koo bakka kamitti, dhala ta'uun kee bakka kamitti, dhalli maatii isaatiif haga dulloomuutti illee tole jechuu qabaa jechuun na cufe. Haadha kiyya qofatu gaafa rakkattu ijoollee natti erguun maallaqa nan kennaafi. Maalin isiniin hin jedhare hiriyoonni koo mana barnootaa turan jijjiiramanii namoota magaala keessaa hojii qaban hojjetantu hiriyoota koo ta'e. Waggaa 2 sana keessatti lafa bituu nan danda'a, manallee bituu nan danda'an ture. Haa ta'uutii garuu maallaqni sun ittuma dabalaa waan dhufeef kanaa ol waanuma ittuma naaf dabalaa deemu natti fakkaatee ture. Haa ta'uutii garuu waggaa 2 booddee sanuu fedhii maatii koo malee gaa'ilan dhaabbadhe. Abbaan manaan koo maallaqa sana na harkatti argeetii kan inni gaa'ila na waliin dhaabbate. Ani nan hojjedha, bu'aasaa na jalaa fuudhee bakka inni dhaqatu hin beeku. Ani nan dhama'a gabaa tokkorraatii gabaa gara biraatti ariitiidhaan deemeen nan daldala. Abbaan manaan koo immoo bu'aa kiyya bishaanitti naqaamu. Kana otoo hin jedhuu daa'imni garaatti naafe. Yeroo garaatti naafu hojjechuunis natti ulfaatu. Maallaqan baankii irraatii qabu suutaan baafadheen itti fayyadamuu jalqabe. Takkaafillee maatii ijaarradheen abbaa manaa kootiin qarshii 5 naaf kennii jedheen hin beeku. Hinumaa anatu isaaf kennaam. Darbeen maatii isaayyuu nan gargaaraanii. Yoo walitti buunillee kan inni anatti araaramuu danda'u yoon maallaqa kenneefii qofaam. Kanaan ala deemee mana haadha isaa bulaam. Ani immoo dhuguma gaa'ilan gatiitti kanfaluu qabudha jedheen dafqa koo cobseen isaaf kenna ture. Dhiiratu maallaqaan mana isaa bulcha. Dubartiitu humnaa fi wanta dhiirri itti kenne baay'isuun mana ishee bulchiti. Kan koo fi kan isaa garuu akka kanaatiin hin deemne. Kan hojjetus kan maallaqa fidus anumaa. Amalli maallaqaa immoo yoo hojjetamee itti dabalaan dhufne gaduma deemaa dhufaam. Maarree daa'ima koo daheen baatii 3 yeroo guutu akkaawuntii buukii kiyyarra qarshiin 5 illee hin jirtu. Abbaa manaa kootiin hundaafuu ati hojjettee na jiraachista jedhee hin yaadu. Mee namootan kana dura maallaqa liqeessee fi irraatii maallaqa kiyya
humnaanis haa ta'u jaalalaan harkaa naa fuudhii abalurraa qarshii haga kanaa abalurraa immoo qarshii haga kanaa nan qaba jedheen galmee kiyyarra kan jiran tokko lamaan isatti nimee ni beektu mitiire namni biyya keenya rakkatee maallaqa nama kadhatee gaafa sin rakkattanii naaf kennaa jettan immoo diina sinitti ta'am haa toluutii gariin itti kennaniiru haa ta'uutii garuu abbaan manaan koo fidee maallaqa kana natti hin kennine ofiisaa balleessee na jalaa fixee namoota waliin illee walitti na buusee yeroo sanatti yeroo jalqabaaf gaa'elli keenyi adda ba'uudhaaf fiixeerra geesse afaanii baafate atoo ammoo maallaqa hin qabdu maal keefan si waliin hin jiraadhanaan jedha kan isin ajaa'ibu daheen xiqqoo gurraacha'e malee diiminni yookiin immoo addinni kiyya araban fakkaadha haati koo faranjii adii booqee fakkaatti isheettiin bahee abbaan kiyyallee diiminni isaa addadha ani daheen xiqqoo gurraachuufnaan bareedinni kooyyuu jalaa bade fakkaata abbaan manaan koo dubartii akka kee maallaqa yoo qabaatti ta'e malee dhiirri akkamittiin itti siqa hanga jedhutti arraba isaatiin dubbate edaa namnillee kan namaaf liqeessu gaafa qabaatanidha hojii kiyyatti deebi'uun qaba jedheen ergan daa'ima dahee booda ija nama hedduu liqiidhaaf deebiin barbaade kanneen anirraatii qabullee liqii maafuunaaf hinnaa jennaan maallaqa na dhawwatanii firoottan koollee gaafadheera cabuu kufuu kiyya kan arge abbaa koo qofatu sa'aatii kanatti naaf gaddee baadiyyaa biyya dhaloota isaa deemuun lafa qonnaa kan warra saarraatii dhaale gatiin taaneen anaaf jedhee naaf gurguree naaf kennee dhiigni ofii dhiiguma ofiidha mitiire abbaan koo na lolee waggaa 2 booddee nattaasa'e daheen yeroon rakkadhu immoo namni kamuu naaf dhaqqabu bakka dadhabetti garaan koollee sitti gaddeera akkana taatee garuu si arguun barbaadu jedhee maallaqa fide sana natti kennee hojii koo kan duraatti deebi'een hojjechuu jalqabee haa ta'uutii garuu akkuma dura abbaan koo natti hime hojiin akka duraa naaf ta'uu didee maallaqni dura yaa'ee natti seenu amma ni dhaabbatee gabaa dhufanii maddii kootii bitu malee anarraatii hin bitanii gosa hojii jijjiireen dadhabee otuun hojii kiyya sanaatiin bu'aa qabeessa hin ta'in daa'imni lammaffaan gadameessa koo keessatti hafee yeroo kanatti abbaan manaan koo maal abdatteeti garaatti godhatte naan jedhee anis durallee siin abdadheen beeku har'a immoo siin abdachuu hin danda'u jedheen deebiseefi yeroo kanatti abbaan manaan koo maal fiddee akkati ijoollee kana jiraachistu nyaachistu nan ilaalaa ana yoo ta'e kontiraataan sibiraatii qabu xumureeraa waan fakkaattu ilaalii jechuun anaa baatii 4 ulfa ta'uu koo isatti hime naaf deebisee yeroo kanattani dhiisin rakkatiini karaa tokkotu cufame malee karaa biraatu cufame miti siif jedhee rabbi yoo na eebbisuu baate taa'ii na ilaalii jedheen haaloosa qabadhee guyyaan dahumsa koos gahee dadhabbii keessa otoo hin jiru hojiin otoo na jeequu rakkina keessatti mucaa koo lammaffaa nan dahee yeroo hin dahu kanatti abbaan manaan koo mana natti dhiisee deemee gaa'ila gara biraa dhaabbatee otuma mana keessa na lolaa walitti bu'aa naaf jiraateellee baay'ee natti tola ture haa ta'uutii garuu cabi gogi jedheen otoo sin arrabsin onnee hojii hojjechuu qofa wanta hin qabuuf ofii naanna'ee qama'uu naanna'ee aarsuu maallaqa kadhachuu baree dubartii yeroo sanatti maallaqa qabdu jedhamtu bira deeme daa'ima lammaffaa daheen illee qorumsi addaan narraan hin cinne amala dhabeen haadhaaf abbaa koo waliin illee walitti bu'ee obbolaan koo balbala koo dhaabbachuu didanii ijoollee lamaan qabadheen jireenyi bitaanatti galee ofii mana keessa wanti nyaataniif dhuganii hin jiru kaleessa wantan ture waan hin beekuuf haala nama kana fakkaadhuutiin nama dura dhaabbachuun illee natti ulfaate carraa 2 jireenya koo keessatti filachuun dirqama natti ta'ee halkan tokko taa'een yookiin lubbuu koon balleessa yookiin immoo ijoollee kana balbala haadha kootti gateen biyya kanaatii baha jedheen nan murteesse carraa kana waraqaa mareen nan buufadhe carraa kana fuudheen si'a 3 kan naaf ba'e jireenya koo irratti nan murteessa jedheen yaadeen waraqaa kana yeroon buusu kan isin ajaa'ibu kan naaf ba'e si'a 3 iyyuu walitti fufiinsaan akkan of ajjeesuufidha
Ammammoo deebiseen yaa Waaqayyo maaliif kana natti murteessita? Ijoollee kanoo eenyutu naaf guddisaa? Maatiin koo ijoollee koo mitii anaanuu na lolanii na jibbaniiru. Lakki annan jiraadhaaf malee of hin ajjeesu jedheen yaada kana of jalaatii jijjiireen faallaa yaada kana haadha kootiin haadhummaa keef takkaa ijoollee kana naaf qabii baatii 2 booddee maallaqa siif hin ergaa jedheen meeshaa mana keessa jirtu tokko gurgureen gatii tiraanspoortii godheen magaalaa Finfinnee deemee naman beekuun qaban ture. Itti bilbileen maaloo mana namaa hojii naaf barbaadin jedheeni namni nani beeku sunis kottu anumtuu nan barbaada ijoollee koo kan naaf qabu nan fedhanaan jedhee mucayyooma nu waliin ana waliin barachaa turte Finfinneetti gaa'ela dhaabbatteettu hiriyyummaan keenyi haga yeroo sanaatti illee adda hin cinnedha. Ishiin kolleejjii seentee xumurtee hojii qabattee daa'ima nama manatti eeguu fi barbaaddi. Namni biyyaa immoo gaariidha mitiire otuma isheen jechaan na tuqxu danda'een baatii 4 mana hiriyaa koo kana hojjettuu fi sheefii ta'eefiin nan jiraadhe. Sanaan booddee garuu hiriyaa makoo hojjettuu fi ta'eefiin gale kanaan maaloo maallaqa naaf liqeessi biyya hambaa deemuun barbaadaa ijoollee koo nan gufaddifadhaa jedheen yeroon gaafadhuuni bakka meeqatti nama mallatteessisiiste gaafa dhuftu sin gadhiisu yookiin ijoollee keen qabadhanaan jettee maallaqa yartuu irratti naamanuu dadhabde mallatteesseen piroosesii koo jalqabeen gara biyya hambaatti imala koo taasisee keessa koo xiiqii abbaa manaa kootu jira hojjedheen isa caaluu nan barbaadaa. Jijjiiramuu nan fedhaam karaa kamiiniyyuu jijjiiramni jireenya koo keessatti yoo dhufe nan fedhaam ani ijoollee 2 qabaam kanaan booddee jireenyi nani arguufis fedhu hin jiru ture carraan du'a natti murteessite ani immoo jiraachuun filadhe filannoo koo kana immoo yaa Waaqayyo naaf eegi jedheen akka carraatti toon taane akka filannoo kootti deemsa koo ittiin fufee biyya hambaatti imala koon taasisee hojjechuus nan jalqabe maallaqni namaa akka nama gubu waan hin beekuuf hiriyaa koo maallaqa naaf liqeessitee gara biyya hambaatti na ergiteen hojjedheen nan kanfalee fi nan galateeffadheeni maalis haa ta'u jireenyan kaleessa ture irraatii yeroon yaadu manni maadaamii ani galee anaaf warqeedha hojiitu xiqqoo natti baay'ata malee maadaamiin kiyya akka firasheetti na ilaalti isheerrayyuu darbee abbaan manaan ishee nyaata biyya kiyyaa buddeenallee yeroo tokko anaaf fidee dhufaam maadaamiin kiyya immoo yeroo biyyatti galtuuf jettee ijoollee koofillee uffata bittee mana naaf naqxi kan isheen anarraatiin barbaanne gadi baheen ija namaa akka ani hin ilaalle lammii Oromoos ta'e Habashaa nam tokko waliin iyyuu akka waliin argineedha. Waggaa 2 guutuu mooraa tokko keessaa otoon bahiiniin jiraadhee dabarse. Waggaa 2 sanan hojjedhe ijoollee koof baatiidhaan qarshii muraasa qofa kenneen yookiin immoo ergeen obboloota koorree xiqqoo gargaareen kallacha kananii maallaqa koo kuufachaa ture akkaawuntii mataa kiyyarrattidha. Waggaa 2 hojjedheen maallaqa gaarii walitti qabadheen boqonnaadhaaf gara biyya kootti galeen akka tasaa ta'ee yeroon gara biyyaatti galu gatiin lafa duwwaa haala gaariirra waan na tureef lafa kaaree 1,000 daandiirraa bakka 5tti qoodamee gurguramuu kan danda'u bitadheen gara biyya hambaatti deebi'ee imalee biyya dhufeen kana qofaa godhee maallaqni koo guutuunsaa lafuma sana qofa naaf bitee lafti sunis bakka ijarradha eenyuyyuu bituudhaaf humna qabaannaan fedhii kan qabudha rabbi na gargaaree ishee bitadheen gara biyya hambaatti deebi'ee yeroon gara biyya hambaa kanatti deebi'u garuu obboleessi kiyya baankii irra dalagu tokko kanaan booddee maallaqa kee biyya hambaatii yeroo ergitu akkaawuntii kanarratti galfadhu jechuun akkaawuntii haaraa kan foreign currency jedhamu kuufamuuf maallaqa biyya hambaa yeroon ergu maallaquma biyya hambaa sanaatiin kan naaf kaa'u yoo doolaarri dabale kan dabalu yoo immoo doolaarri hir'ise kan hir'isu naaf banee gara biyya hambaatti imala koon taasisee maqaa kiyyaatiin jechuudha. Seenaa nama baay'ee wantan beekuuf kanarratti takkaafiyyuu ani hin dogongorre yoon maatii koof erguu fedhe maqaa isaaniitiin hin galcha malee obboleessi koo baankii jira jedheen shira wal fakkaataa kan hin dalagu tokkollee hin jiru. Sababiinsaa immoo maatiin ofiillee maallaqa ofiirratti amanuun bara kana ulfaataadha waan ta'eef anis wanta hedduu toora sooshaal miidiyaarraa dhagahee wantan baradheeruufi namni kamuu kan walitti dhiyaachuus walirraa fagaachuus danda'u harka caalaa jaalalaan otoo hin taane maallaqaatiin nama maallaqa qabu eenyuyyuu ni barbaada nama immoo maallaqa hin qabne eenyuyyuu hin barbaadu kana
hedduun keessan sirriitti ni beektu. Ani haaloo abbaa manaa koo of keessatti qabadheen carraa kanatti fayyadameen ammas biyya hambaa deemeen manuma maadaamii kootti deebi'een hojjechuu jalqabe. Haa ta'uutii garuu si'a kanatti maadaamiin kiyya akka duraa naaf ta'uu hin dandeenye. Sababiin isaa immoo yeroon si'a lammaffaa deebi'u kanatti abbaan manaan isheellee hojii wanta jijjiirrateef harka caalu mana ooluu barbaada. Ishiin naanna'uu jaallatti. Hiriyoota ishee waliin naanna'uu jaallatti. Mana yeroo teessu waan ukkaamamte isheetti fakkaata. Maarree kanaan maadaamiin kiyya abbaa manaa ishee irratti na shakkuu waan jalqabdeef innis ija addaatiin kunuunsa addaa ishee booddee naaf gochuu waan jalqabeef dur mooraa keessaa kanani hin baane amma immoo qulqullinaaf yoo ta'e malee mana guddaa keessallee akka ani hin seenne otoo abbaan manaan ishee jiru kutaanni jiru keessa akka ani hin seenne hojiifillee yoo ta'e na dhorkite. Kun immoo hojjettuun mana keessaa ana qofaa waan na ta'eef wantoota garaagaraa irratti anaaf isheedhaan walitti nu buusuu eegale. Sana qofaa miti sababa kootti abbaa manaa ishee waliin walitti bu'uu eegalte. Waa malee mucaan kun mana kana hin jaallanne jechuun yookiin anatu ba'a yookiin immoo isheetu baha jechuun hanga sadarkaa kanarratti yeroo ga'an ba'uun koo dirqama natti ta'e. Yeroon si'a lammaffaa bahu kana miindaa kiyyallee hunda naaf hin kennine gara biyyaatti hin deebi'e. Gara biyyaatti deebi'een bilbila isaarratti bilbileen abbaa manaa isheedhaan jechuudha. Maallaqa haga kanaa na dhorkiteetti kan baatii kanaa hin arganne jedheen yeroon isatti himu yerooma sana maallaqa sana naaf galchee inumaayyuu biyya keessan ilaaluu nan barbaada. Baatii akkasii keessa waanan dhufuuf eessayyuu hin deemiinii maallaqas siif hin kennaa naan jedhe. Anis tole jedheen baatii 5 otuu piroosesii gara biraa hin jalqabiin asuma biyya keessa taa'een hanga inni dhufutti eeguun jalqabe. Yeroo yerootiin iccitiidhaan innaaf bilbilaa dhumarratti dhufee wal argine. Kan inni narraa barbaadutu ture na waliin torbee tokko waliin ciisne. Kan mana isaa keessatti kana hin raawwanne as biyya Itoophiyaatti kana waliin raawwanne. Torbee tokko guutuu bakkeewwan turizimii Itoophiyaa naanna'een isa waliitiin daawwadhe. Jireenyan argeen beekne kunuunsa eenyumarraayyuu argadheen beekne karaa nama kanaan argadhe. Dhumarratti yeroo deemuuf jedhu maallaqa naaf kennee deeme. Yeroonni maallaqa naaf kennee deemu sanatti kanuma kiyyallee kanan itti fayyadamu malee akkaawuntii koorraatii hin baasneeti. Biyya kana keessatti yookiin immoo Itoophiyaa keessatti seerri haaraa tokko karaa IMF yookiin International Monetary Fund mootummaan Itoophiyaa maallaqa yeroo liqeeffatu maallaqni akkaawuntii koorra jiru otoonani waa tokkoyyuu hin dalagiin dhibbantaa 25 dabalee parsantii 25 jechuudha. Yeroo kanatti obboleessi kiyya baankiirra dalagu maallaqa keetti hin bu'iin mootummaan maallaqa guddaa waan liqeeffateeruuf maallaqni kun ammayyuu baay'ee dabaluu danda'a naan jedhee akkaawuntii sanarra doolaaraan taa'ee ture. Baatii 7 booddee maallaqni sun dhibbantaa 100 dabalee otuun homaa tokko hin hojjetiin maallaqni koo dachaa ta'e. Yeroo kanatti obboleessi koo kanaa ol ni dabala jedheen yaadu. Haa ta'uutii garuu dafiitii baafadhuutii waan barbaadde itti godhu naan jedhee. Yeroo kanatti ani maallaqa koo baafadheen lafa koo irratti mana ijaaruuf yeroon jedhu gatiin lafa koo tokko isaanii kaareen 1,000 sun baay'ee dabaleera. Yeroo nama badhaasu badaa naman dhamaasu jedhama mitiire. Lafa sana bakka 5tti kan hiramu ture bakka 7tti ishee hireen gurra ishee keessa laadheen maallaqoonni koo miiliyoonota yeroo ta'an bara darbe jechuun bara 2017 naannawaa magaalaa Finfinnee dhufeen mana maal fakkaatu finishiingii yookiin immoo xumurri qofa hafe biteen mana sana xumuradheen obboleessi koo na gargaaree mana maxxansaa hojiirra jiru abbaansaa gara biizinasii biraatti ce'uuf jedhee gurguruu kan fedhu baankii galchee na bichisiisee har'a rabbi na gargaaree kufeen otoo hin taane boquun koo ol jedhee ijoollee koo lamaan waliin jireenya faranjii jiraachaan jira. Hojii kana maddiitti illee gara Dubaayitti deddeebi'een yeroo haalli toru meeshaa gatii baasuu nan deddeebisa. Abbaan manaan koo kaleessaa har'a waardiyyaa koo ta'uufillee humnan qabu. Turtii waggaa 7 booddee dhiifama yeroo inni na gaafatu abbaa manaa kiyya moo waardiyyaa kiyya ta'uufi jedheen ofirraatii isa deebisee har'a boquun kiyya waan ol jedheef deebisee na kadhachuu dhufee akka gaabbee fi
gidiraa adda addaa akka inni arge nattaasa'u yeroo fedhetti kaleessa maalumaaf iyyuu akka gaa'ela na waliin dhaabde ni dagattee jechuun isaaf deebiseera. Guutummaatti mirga abbaa manummaa hin qabu. Haa ta'uutii garuu yeroon gara biyya Arabaatti deddeebi'u icciitiidhaan har'allee abbaa manaa maadaamii nan argadha. Abbaa manaa koodha jechuu baadhus haa ta'uutii garuu bara jireenya koo keessatti dhiirri lammataa ani beeku isa qofaadha. Tarii wanti kun sirrii haa ta'u hin ta'inii hin beeku. Daa'imallee otoon isarraatii godhee waan tokko natti hin dhagahamu. Sababiin isaa immoo har'allee bakka rakkadhetti isatu naaf jira. Gaa'ilas na waliin ni barbaada. Haa ta'uutii garuu haal dureewwan gaa'ilaaf inni naaf kaa'u anaaf egeree naaf hin qabu. Sun baay'ee na sodaachisa. Sanarratti immoo gonkumaa maatiin Arabootaa hariiroo akkanaa na waliin eegaluu isaarree otoo beekanii gonkumaa anaatiin hin fedhanii. Haadha manaasaa waliin garuu akka inni jechaan afaaniin natti dubbatutti waan gaa'ilaan itti fufan natti hin fakkaatu. Yerooman isaan waliin jirullee haalli nageenyaa isaanii bareedaa miti. Baay'ee itti inaafti. Akka fuudhuu barbaadu isheettillee ni himaa. Ishiin hammeenya qabaatte otoo hin taane naaffaa guddaa sarraatii qabdi. Yeroo tokko tokko immoo amalli ishee gaarii miti. Baatii keessaa guyyaa 2 guyyaa 3 mana sana guutuu abidda gootee abbaa manaa ishee miti obbolaan isheellee balbala ishee akka dhaabbatanii hin gootu. Bakka dhaqxu kan hin qabne eessa dhaquufiifillee kan hin eeyyamamne ana dhawaanna ta'eef abidda sana rabbitti boo'aa kadhachaa ofirran dabarsa. Inni immoo sababuma kanaatti iyyuu dhukkubsataa ta'eera. Yeroo amalli ishee kun itti ka'u hanga isheen dhiifama gaafattutti gara manaatti hin deebi'u. Kanatu isaan gidduu jira. Tarii maaliif dhiira Arabaa waliin hariiroo akkanaa uumtaa naan jechuu ni dandeessu ta'a. Haa ta'uutii garuu nama naaf gaddu nama na kunuunsu ergan mana haadhaaf abbaa kootii bahee booddee argadheen hin beeku. Abbaan manaan koollee hanga namni kun na kunuunse bakka naaf kennee hin beeku. Ergan dhiira kana bare immoo dhiirumti biyya keessaallee madaallii na biratti dhabe. Dubartiin amala isheetiin kan caalutti darbuu utaaluu feeti malee gadi deebi'uu hin barbaaddu. Anis qophummaa koo fi amala koo simboo koo yeroon ilaalu Arabni kun hin naaf mala. Yoo inni naaf maluu dhabellee dhiira sagitutu ana waliin jiraata malee akka durii dhiira maallaqa koo barbaachuu dhufu ofitti hin butu jedheen haga ammaa dhiira biyya kanaatiif miilla kiyya gudunfeen jira. Ni gaabbita kan naan jedhanii hin dhibanii. Haa ta'uutii garuu ergan ijoollee godhadhee wanti na gaabbisiisu hin jiru. Jireenya yaadu argadhes dhabees jedheen nan deebisaafi. Jaalalli maallaqaa maatii koorraatii adda na baase har'allee onnee koo keessa jira. Maallaqa argadheen maatii koorraatii addan bahee maallaqa dhabeen immoo abbaa manaa koorraatii adda bahee maallaqa argadheen immoo maatii koo ofitti deebifadhe abbaa manaa koo immoo ofirraatii hin qabe. Har'allee jireenyi kun na waliinuma jira. Bareedinni koo har'aa simboo koo kaleessaarra ni caala. Har'a gugguufaa hin oolu. Ijoollee baratantu naaf hojjeta. Gaafan hojjechuu barbaadu nan hojjedha. Gaafan barbaanne immoo nan dhiisa. Ijoollee koo kunuunsuu barnoota isaaniitti jabeessuutu hiree koodha. Taree akka namaatti bor Araba kana waliin gaa'ela dhiyeenyaas yoo ta'e fageenyaa yoon dhaabbadhe wanti na gaddisiisu yoo jiraate bulee kan naaf galu yoo jiraate yaada keessan komentii jalatti naaf qooda. Ergaan ani dubartootaaf qabu waan tokkodha. Dhiirri tokko yoo isin jaallate yoo isin waliin gaa'ela dhaabbate maaliif akka inni isin jaallachaa jiruu fi isin waliin deemsa hanga kanaa deemee barfatee illee yoo ta'e adda baafadha. Tarii dubartoota Arabaa hedduutiif gaa'elli isaanii dafqa isaanii waliin waan na deemuuf dhaabbattanii akka of ilaaltaniifi gaafa dhabdan gaafa hojii dhaabdan namni jaalala isinii waliin dhaabe jaalala isaa kan dhaabu yoo ta'e duubatti galagalaa of ilaala. Jireenya jalqabdan addaan kutaa jechuu kootoon taane kan sirraa'uu danda'u sirreeffadha. Yoo ta'uu baate garuu ilmi dhiiraa kan isin gatu bakka isin kuftanitti dhawaanna ta'eef kan kufe immoo kaasuu kan fedhu waan hin jirreef of ilaala. Akkanumaan iyyuu mana tokko keessa waggoota meeqaaf yeroo dalagan sammumti ofiillee sirrii waan hin taaneef namni isin gargaaru isin jajjabeessu bu'aa isinirraa hin feene maatii keessan keessa hin jiru yoo ta'e jireenyi gatii guddaa isin kanfalchiisti. Waaqaa gaditti obboleessi kiyya baankii keessa hojjetu iftoominaan amanamummaadhaan karaa hedduurra na qajeelche. Tarii milkaa'ina kiyyaa har'aatiif otoo inni hin jiru ta'ee bakka kana dhaabbachuu dhiisuu nan danda'a. Obboleessa ajaa'ibaati. Rabbi obboleessa akkasii sinaaf haa kennu. An obboleettii keessan magaalaa Finfinneerraati. Ulfaadhaa nagaatti galatoomaa.